Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Akkami naga qabdanii, fayyaa keessanii jirtanii jirra harka fuune. Anamma osoo ufiiyyuu an OPDO ta'u taate ufin amanu amma. An osoo OPDO ta'e jechuudha. Wallaahi osoo an ofii OPDO ta'e ufin amanu. Osoo abbaan kee OPDO ta'e hin amanu. Maaliif hin beeku. Hojii jaraa hunda takka takkaan hin beekaa jechuudha. Ammas wayitee biyya tures waan isaan dalagan hojii isaanii takka takkaan akkanatti takka lama sadii afur shan jedhee adda baasee ni beekaa jechuudha. Maaliifi jarri nafxanyaa baqa nafxanyaa Oromooti. Nafxanyaa Amaaraa isaan osoo hin ta'in nafxanyaa Oromoo keessaa Oromoo nafxanyaa ta'e jechuudha. ስለዛ amma karaa amantii OPDO duraanillee hin amanne, Jawaaruma jala nu qabe malee hin amanne. Namni hedduun qeeqaa ture. Haa ta'u, wanna Jawaar je'e jala deemuu qabnaa, innis waa beeka jenneetuma jala qajeelee isaafis hin taane, dhakaa gaaraa ka'e itti taatee isayyuu bootaa hin jirre deebistee jirti. Akkasii hundaafiyyuu wallaahi wabillaahi ani isiniif dhaama har'as borus Oromoo. Never, never ever osoo akkana si muranii nama OPDO keessa turee fi nama Bilxiginnaa keessa ture hin amanin. Abbaa kee maan taane of sii mataa kee maan taane. Kanan siin jedha, galatoomaadha. Hanga wal deebinutti nagaa keessa jira.